Kullu ummatii cufti ummata kiyyaatu jeeni. Maafan dhiifamni godhamaafi jeeni. Dilii dirree baasu malee jeeni. Diliin dirree baasanii dalagan dhiifama hin qabdu. Ummata kiyya diliin hundi ni dhiifamtiifi jee. Illal mujaahiruuna warra gartee dilii dirree baasee dalagu malee bilfisqi listighfaafi laaftuun laaluudhaaf haqa Rabbii kana haqa Rasuulaa kana wama dilii jedhanuu kan qaanfanne ka dirree baheetuma waa balleessu. Yoo kana taate malee jeeni. Cufa ummata kiyyaatiif araarri ni jira. Rabbiin ni araaramaa jee waan dhokatanii dalagan. Wa inna mulal mujaaharaati gariimmaa dirree waan dalaguun jee halkan dalagaa takka halkan dukkanaa kan namni san garre dalagee jee ganaa bariifatuun jee nu eebbii isaa san isa sattaree bulcheeni jee nama gabbayee jaa jee balu jaa jee saahiba isaa tokko ifuu tanaa fi tanatti hin bulee jee jee ta'ala buleeni jee isaa keessa sattaru haala ta'eeni jeen kana jee odeessu yoo jennaan ni bariifata jeeni Rabbiif irraa saaqa haala ta'eeni jeeni silaa waan namni halkan dalage ganama fuularra katabbii nama teeyse ganama eenyu kamiin wali gabba namuu cufatee mana keessa oola namni wali gabba'u hin jiru odoo wanni halkan dalagan adda tanarra ganama nama teeyse namni wali gabba'u hin jiru eehaa. Kan Rabbiin akkas hin godhini innii fi saaqaa yeroo kun.